qabaadhitti dhiirri arsiin tun beeyta oggii saltuus oggii salaattuus oggii qottuus oggii barattuus gara nama qabbaneessiti beeyta. Aishi. Hawaasa waa afur wal ta'eefi jira kitaabul jismi keessatti uummata Oromoo keessa hawaasa waa afur harkate isaanii si gale. Arfan Afran oggii saltuus. Tak. Oggii salaattuus. Lama. Oggii loltuus. Sadii. Oggii qottuus. Afur. Kanaaf ragaan marata nama biyyaan bulchajee biyya laagu jiru kunu qamadii arusiitiin dhaadasaame. Qonna irratti qamadiin tokko bu'a. Tokko. Aishi. Kanaafuu uummata waan arfaniinuu milkaa'ee jira kitaabul jismi. Jedha kitaabul jismi sii gale. Aishi. Uummata kana buqqisuu caalaa silaa kunuunsanii irra faayidaa qaba. Yoo lolaatiis qabsoo waaqoo guutuu eegalanfaa gaafa namni qawwee dha'uu hin beekne jaarrabba gadaa hundichi bira dhaqanii beeku sii gale. Yoo lolaatiis namatamanii yoo salaataatiis areeda kana deddeereessanii Makkaa fi Madiinaa kan isaanii guute. Aishi. Yoo salmaatiis gaanii garta bakka ijoolleen qabne hin qaban. Aishi. Ati wayita akka laaltee beekta? Takka kitaabni kun amma haarawa barraa'e. Kun fuula 37 irra jira kitaabul jismi gam jala. Kitaabun fuula 37 Faarsi maqaa faarsee bulaatti moggaasisan jala jiran. Maqaa faarsee bulaa kanaa sanaan moggaasee ni beektaa? Kitaabul jismi waa'ee sheekotii Abu Nazaaraa kanallee barreessee ture. Maal jechuu? Maanan ayata Nazaaraa kana. Nazaaraa maal? Maal beekaa ani kitaabul jismi irra dubbadhee sheekotii Nazaaraa jettanii sheekotii manzaraa. Nazaaraa miti bar manzaraadha. Manzara ishee. Sheekotii manzaraa tullaal duratti gaafa dura wayyaaneen bituu ditte sii gale. Bituu ditte irra qabsaawan. Amma namichi dubbiin galteetii fi hiltan oolchu guyyaa dheeraa dabba amaaraa kana harkanii namni hundi barra amma uggii muwaadaraa yaa'an wantaa yaa'anii gartee jeettii yaa'anii sangubbarraan gartee jannannummaanuu finfinnee tana jira. Takkalee uumaatu bargaafaa wanti gabrarara wanti san ta'e finfinnee ta'e. Amaara durtii birratti arku kana kanaas bira dhaqee bayyises jaajansi gale. Idaan jannaniin an buraayyuu sagadaa fi ture idaan finfinnuma tana jira jaajansi gale. Akkasi sheekotiin manzaraa tunis gartee ol yaateeti hiltanii fi iskaayilaayinii kana bulchaniiti gartee guyyaa dheeraa manzaraa kana wayii fi moggaase laal nuti walgayis wajji teenya gaafa ampiippiisanii. Sheekha kana ija footoo nu kaasan jedhanii oggii dabba amaaraa kana laalan manzara kaa'atan isaan lafa karaa inni laaluun gartu ati. Akka suuraan fuulan fuune moo? Akka suuraan fuulan fuune namni ichi gilaasii kaayyatee ichi taa'u jira sheetichi nama walgeerra jiru laalu jira jettaa mi'aati de. Inni immoo takkaan adda baase maashaa Allah subhaanallah jakka taa'ee si gale. Ma jarri kun ija shamarran babbareedu argitu malee ija ummata buqqa'eef ummata miidhameen argitu hin qabdu Mazaaraan tun.
Inni san akkaawunti duraa firiis godha. Aishi. Amma sheekutii yoo waa jette isaan hin tuqu inni hin hidhu. Akkaawuntuma isaanii firiis godha hogii hoteela kana bule maaliin maallaa kafala sheetichi ganaa wayii goojjotti eebuu barbaada baalitti deebi'aa seeqee kana. Sheetichi hoteela ajaa'ibaa kana isa garagaluu bare. Amma waa'ee uummata keenyaa kana kitaaba bulchiisni maal jedha akkamitti irra uummata Oromiyaa keessa kun amma keessattuu uummanni Arsii nama gara 20,000tti karaa gaheeyyuu ka buqqa'ee ka dhume akkasii Harargee dhiyaa kana keessa kunoo akkasitti buqqaatiin garseenaa jira yaa'iin akka malee taa'eera. Shifeertonni asii jimaa ol fidduu fi warrumaan baalasilxaanii kunuyyuu gizee wannoo jedhe qacqas godhuu barbaada birri mitti nama saamaan kanaayyuu ittiin raahessuu barbaadanii jimaan kunuu akka ol hin tarreef dhooggaa jiran namni du'aara ijoollee qacalee mushurraa fa'a du'aara warrumaan jimaa isaan ittiin raahesan geessufu waan kana kitaaba bulchiisni akkamitti ilaalaa jira yaa'ii amma dhiyeenya kana fa'a Harargee fi Arsii keessatti bal'inaan deemaa jirta. Maaliif kutaa kana nama irratti maa xiyyeeffate amma? Abiyyi sirni kun amma namni oggii abiyyi jedhan abiyyuma qofa jibbitanii nuun jedhan abiyyi jechuun biyya san keessa sirna si gale. Namni qabee hayyoota lagatee doofaa firoonfatee deemu jiru isa waan ta'eef abiyyi jenne inni amala isatti maal godha nama isarra waa beekuun fedhu irra wadala laallata laayya macarrashaa wadal nuu jaamaarri si gale afaan amaaraa kana hedduun beekati. Wadala irraa dhumaan laallataa jechuu nama kana keessa. Afaan Arabaatti maal jechuun wadal nuu jechuun? الخمر من المال قابونا الرتيوتي الحمار الكبير الكبير جيتشو ودلك غارت من شاريرتو جيتشو ايه ودلك قد يجون هاري قد يجون الحمار الكبير ايه ديرتو جيتشو سو واني خانا نكتيف كايو متاسا قبل كايو نسا بيجتن تصدم يولين بلجادا بيكردو أما نمني راب قودي ما من جا so خناف ديني ساقود مالي نما إجارة نمني إجارة مخم مال كبا سبونو ما كبا جتو سبونو ما انتو نيسا بكالتيو جت خناف رغا ولي تقارين سيادة چيسو كبا بربادا ميچو بايين كبالي تبيفتو تر دام سخو بهيني ورموتا مرغا فيني جوسن نمني وليون بيخو بيكر آدم هارو أشي أشرا خاتي سبونو مامبانانتون غافا آدم سادو وصون شوات تلديمو ورقا نياتي جان سنندي ورقان سنندي سبونو ما أروم ولتيرو هلديم تي بيكر ركون تينيا في ركون تينيا هندي تكجيجو إبسودا هلديمو جرتي وان أكنا ندقوم بربادو حواسا وان كان أمور توري جرقون وصون امبراتينيو جيجو بي Arraga isaanii Kolumbiyaa fi Harvard hundarraa graduation godhe maalayya. So kaayyoo isaa san bakkaan ga'uudhaaf uummanni dura dhaabbatu uummata lamaan kana waan ta'eef uummata kana dursa maal godhe itti dhiisee tokkummaa isaanii daafe. Nama meeqaatu gaara suudii kana wal godhan ragaan ijateetii miti. Isaan lamaan kana adda baase. Akka gandaan gosa ganda biratanii gosa wal nyaatan gol. Gosa miti gosumaa hunda inni dura gandaan eegalee bar dura Arsii fi Harargee wal eegalee bar. Eega Arsii fi Harargee tana adda cabse jarri wajjin qabsaa uganaa walirra madaa'e Harargee tana keessa gabbu'eeti maal godhe gosa tana eegale. Harargeen bar amma yooniif harkite nuti dalagachuu qabna qabsoo hin ejjirra qabsoorra turre amma ni dalaganna siin jaanii bar faarsee bulaan. Harargee kun garreet oggii telefoona gaddachaasee haasawaan inni haasawuun kilaaltu harargee nama qabsoo ite ganaa misooma goona ganaa ni dalagannaa jaasi.